Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga ayyaana Eid al-Adha kan bara kuma tokkoof dhibba afurii afurtamii ja'affaatiin isin ga'e. Egaan Ibrahim gaafa ilma isaa Ismaa'eeliin ajaja Rabbii guutuudhaaf qaluudhaaf ka'ee Rabbi immoo gaarummaa fi tola Ibrahimiin argee oolaa qopheesseef. Haa ta'u malee eenyutu ajaja Rabbii guutaa jira, eenyutu ajaja Rabbii raawwachaa jira. Ajaja Rabbii guutuun waan baay'eedha. Yeroo keenya kennuudhaan salaata keenya sirrii seeraan salaatuudhaan ajaja Rabbii eenyutu guutaa jira laata? Rabbi maalittiin ajaje nun immoo maalitti jira laata? Inni kuni mallattoo gaaffiti yookiin immoo assignment isin haa ta'u. Waa hundaaf iyyuu baga ayyaana Eid al-Adha kan bara kanaatiin isin ga'ee salaamu alaikum. Ya Rabbi buleessan siif jecha jaalladhu situ beeka bakkan barbaade targadhu kani wajjin qiyaamaa gaaddisa dhaabbadhu awwamtan si kadhu kana yaa ilaahi alaa nabiyyika ya Rabbi buleessan siif jecha jaalladhu situ beeka bakkan barbaade targadhu kani wajjin qiyaamaa gaaddisa dhaabbadhu awwamtan si kadhu kana yaa ilaahi alaa nabiyyika ya Rabbi buleessan siif jecha jaalladhu situ beeka bakkan barbaade targadhu kani wajjin qiyaamaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Eessatti argamna? Ammaan godina Bunnoo Beddellee naannoo mana barumsaa Bunnoo Beddellee bultii addaa sadarkaa lammaffaatti argamna. Bakka masgiidni gubatetti jechuudha. Bakka masgiidni gubatetti. Okay. Masgiidichi akkamitti gubate mee maal jedha uummanni? Uummanni waa'ee gubannaa masjiida kanaa irratti aarii guddaa qaba. Sababni isaa masjiidni kun kan ijaarame barattoota musliimaa godinaalee garaagaraa irraa dhufanii asitti barnoota sadarkaa lammaffaa argachuuf jecha asitti walitti qabaman irraa waan ta'eef barattoonni kun humna jiraatiin masjiida kana ijaarratanii asirratti waan gadi dhaabanii fi qaaman beekamneen masjiidni kun waan gubateef uummanni asirratti aarii guddaa qaba. Kanaaf uummanni musliimaa hundi addunyaa irratti argamu masjiida kana bakkatti akka deebisu masjiida kana nu gargaaree akka ijaaru ammas taanaan masjiidni kun asirraa baduu waan hin dandeenyeef barattoonni musliimaa hundinuu asirratti yeroo hunda argamanii waan salaatanuuf dhimma dhalootatti daddarbu waan ta'eef deeggarsa guddaa nu gootanii masjiida kana bifa ajaa'ibaatiin akka ijaarru gaafii isiniif qabnu ibsuun barbaada. Galatoomi qaamni masjiida kana barbadeesse wanta beekame wanti qoratame irra gaame jira. Ammaaf namni kallattiidhaan masjiida kana gubee wanti beekame jira, wanti poolisiin qoratee jira. Garuu qaama dudduuba kana jiru adda baasuuf immoo ammas taanaan poolisiin qabatee qaamni seeraa hordofaa jira. Baay'ee gaariidha. Masjiida gubate muka gubate malee masjiidi iddoo kanaa badeera, namni iddoo kanaa badeera, sagadamuun Rabbiin gabbaruun hafeera iddoo kanatti. Ammas taanaan musliimni bakka kamittuu masjiidni yoomiyyuu taanaan tariis miidhamuus danda'a. Garuu diinal islaam yoomiyyuu addunyaarraa baduu hin danda'u, balleeffamuus hin danda'u, quraanni rabbiis baduu hin danda'u. Garuu qaama dhimma kana hojjete irratti immoo mootummaanis ta'e uummanni akka tarkaanfii fudhatee nama kana raawwate saaxilee ifatti akka nuuf baasuu barbaanna. Baay'ee gaariidha. Sadaqatul jaariyaa dubartoota hawwii jannataa qarshii 100 masjiida kana bira dhaabbatan UK irraa isaanii maal jetta? Isaaniin immoo akkuma maqaan isaanii ibsu dubartoota hawwii jannataa jedhamu san akkuma maqaa isaaniitti akka Rabbiin jazaa guddaa isaaniif kaffalu ammas taanaan dubartoota akka dubartoota sahaaba ummul mu'miniin akka jedhaman sanatti sadarkaa isaanii Rabbiin akka ol fuudhuuf du'aayin goonaa fi barattoonni keenyas hundinuu dhimma kanatti baay'ee gammadeera. Nu bira dhaabbachuun isaanii abdii nutti horeera. Akkuma beekamu abdii uummanni uummata ajaa'ibaati baga dhufne. Nuttuu masjiidni dhagaan ijaaramuun qofti ibaadaa hin baay'isu. Dhagaan ijaaramuu dhabuun isaa immoo dhoqqee yookiin qorqorroon ijaaramuu dhabuun isaa immoo salaata rabbiitii fi yookiin ibaadarraa nama hin hir'isu, nama hin daangessu. Akkasuma gubates kunoo salaatamaa jira. Quraanni gubatus qara'amaa jira. Haa ta'u malee garuu nuti uummanni islaamaa waliif firmatu, waliif dhukkubsatu, wal bira dhaabbatu, dhukkubni naannoo musliimaa tokko naannoo hundaa ta'uu akka rasuulli rabbii jedhan sanitti wal quba qabaachuu qabnaadha. Akkasuma hedduu galatooma abdii koo dhuftanii isinillee nullee dhufnee isinillee dhuftanii bakka kana nu fiduu keessanii galatooma. Hayyee galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bakka seenaa, iddoo seenaa, lafa seenaa bakka nama guddaa, iddoo nama guddaan akkasuma ammas nama guddaa waliin. Abbaabbo umriin keessa meeqa? Waggaa 85.
لا إله إلا الله أما يوطاتي فكاتونا الله أكبر ما شاء الله إرجع مسجدك أنا رفتني وقامك تجاجلوا يقدر وقادك دمشان وقاتك دمشان مؤذنة مو مؤذنين الله أكبر مؤذنة زينة وقاتك دمشان هيا على الصلاة هيا على الفلاح كوت تجار صلاة كوت تجار ملكي جاتنا ربي عمري سانين وعديرسو أكيد أجهدتي مسجد يكون سينا إساء كيستي مسجد أفرتما جا مسجد أفرتما سببني إساء إني جد أميف مالي جماعة أفرتما في دني أكاك يباجي فاتو في دي جماعة أفرتما في دني مسجد جارني وفقني لفكنني في سنغاكنني غربيسكنني جديثاني علمي بلسو دوادان أسفاءني مكاجرات إجارمي الله جماعة أفرتما السرّا في دن جماعة كنا ولو غراغي سومالي سوداني عربة حرارين هندا غوسا هندا كيسا الله أكبر الله أكبر أجايب والله عربة حرر سوداني ولو غراغي حررجي غراغي غندرين غوجميرا علماء سبب نيسان علماء كنين في دنيف مال ديني نكبدتو ديني نكبرمو سلاني نكجمرمو برا سنة كيسا غراؤون ننجرو سلان ننجرو صوم ننجرو قرقورو نمر جرو كل كابان جفاري جار باجي فاتو كده أبان جفاري إرجع الدنيا خنا رادي مني وقامك سكرتني سدي وقا سكلتني سدي سنون أكبدني تبدأ تقوى أيه كأولفاد إن شاء الله قرقورم كوني كيرو أبا جفاري جتشو الله أكبر ما شاء الله بارك الله فيك وجزاكم الله خير يلا توما jabaadhaa isinii wajjin jirra jedha sadaqatul jaariyaan dubartoota hawwii jannataa biyya UK irraati jabaadhaa jechuudhaani masgiida kana ijaaruu keessatti qarshii 100,000 gahee isaanii ba'anii jiru. Takbiir Allahu Akbar akkasii obboleessi keenya abdiin akkuma dubbate dubartoota hawwii jannataa sadaqatul jaariyaa dubartoota hawwii jannataa dhaabbata sadaqatul jaariyaa dubartoota hawwii jannataa kan jedhamu qarshii 100,000 isiniif gumaachee jira jechuudha. karaa obboleeyyan keessa akkanaaf jarallee du'aayii godhaa dhaabbatichi kun dhaabbata miskiina gargaaru dhaabbata ammoo masjiida ijaaru dhaabbata ammoo nama rakkataa bira dhaabbatu akkasuma namoota bishaan barbaadan bakka bishaan hin jirre bishaan geessuudha akkasuma namoota gurguddaa hawwoota jajjaboo biyya alaa jiraniin hundaa'e namni biyya keessa jiru immoo ustaad raayyaa fa'a akkasuma dhaabbaticha kana humna ta'anii fi lafee dugdaa ta'anii fi biyya kana keessatti yoo xiqqaate waggaa 9 ol waliin jiranidha akkasuma ustaad Sufiyaan Kushlaan akkasuma Saad Aliyyi ustaad Ibsaa Hasan dhaabbaticha akkasitti biyya keessallee namni mari ragaa baheef jecha kanaafuu obboleeyyan keenyallee du'aayii godhaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi. Fageenyarraa bakka kana kan nu fidee jaalala obbolummaa islaamummaan walitti nu hiite sana isatu nu fidee isin jaallanna. Islaamummaan namaan hin jalqabne namaan baduu hin danda'u. Sababiin isaa islaamummaan amantii rabbii jaallatee ilma namaatiif kennedha malee amantii namni bu'uuresse yookiin immoo falaasama namaatiin amantii jalqabe miti. Kanaaf masgiida gubuun quraana gubuun amantii sana balleessuuf amantii sana tuquu akka hin taane jala muraasumaan qabadha. Islaamummaan amantii haqaa fi amantii ragaati. Bara namni mukatti sagadee bulaa jiru, bara namni dhagaatti sagadee jiraachaa jiru, bara namni lagatti sagadee jiraachaa jiru, bara namni bineensa gabbaree jiraachaa jiru mirgi islaamummaa kabajamuu qaba. Jabaadhaa isinii wajjin jirra jedha. Akkasumallee sadaqatul jaariyaa dubartoota hawwii jannataa biyya UK irraati jabaadhaa jechuudhaani masgiida kana ijaaruu keessatti qarshii 100,000 gahee isaanii ba'anii jiru. Takbiir Allahu Akbar akkasii kanaaf dhaamsa ani qabu yoo jiraate karaa miidiyaas darbuu gatii danda'uu fi islaamummaan damma gaafan jedhu dammi amala mi'aawuu ofuma isaatii qaba. Namni tokko damma utuu hin qammasiin yookiin immoo utuu hin dhamdhamin hin mi'aawu jechuu hin danda'u. Sababiin isaa dammi amala mi'aawu uumamaan waan qabuu fi namni waa'ee dammaa haasa'uu danda'u damma sana dhamdhamuu qaba. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa lubbuudhaan wal keessa jiran uummata anaa fi ana duuba jiraniif uummatee jedhaniidha kan isaan bu'aa turan, kan isaan imimmaan isaa dhangalaasaa turan, kan isaan mararamaaf jiran. Nuni garuu isaaniin arrabsina utuu hin beekin namni akka koo isaaniin arrabsaa ture hin jiru.
islaamummaan lafa kanarraa akka baduuf ututti mallatteessaa jedhame namni jalqaba itti mallatteessu ana ture. Amma garuu namni dhugaadha. Amma garuu ji'a lamaa fi wayii dargan gara islaamummaatti dhufe amantii islaamummaa kana arrabaan miti lubbuudhaan labsuudhaaf amma wareegamutti amma nduutti labsuudhaaf yeroo hundaan qophiidha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Egaan mana amantaa tokko gubuun amantaa sana balleessuu miti. Kitaaba amantaa gubuunis amantaa sana balleessuu miti. Masgiida gubuu jechuun islaamummaa balleessuu jechuu miti. Quraana gubuu jechuun islaamummaa balleessuu jechuu miti. Islaamummaan amantii Rabbi jaallatee ilma namaaf kennedha. Namaan jalqabe miti. Rabbiin jalqabe. Rabbitu ilma namaaf kenne. Akkasii amantii namaan uumame amantii namaan baduus miti. Islaamummaan jechuudha. So Quraana Rabbitu buusee Rabbitu eega. Hamma barbaadan yoo gubanii fixan namni mana isaatti salaata, mana isaatti sagada, mana isaatti uumaa isaa gabbara malee islaamummaan onnee ilma namaa keessa jira malee masgiida keessa hin jiru. Isinii galee iddoo walitti qabama namootaati. Akkasumallee Quraanni sammuu ilmaan namootaa xiqqaadha hanga guddaatti keessa jira malee waraqata sana qofaarra hin jiru. Kanaaf iyyuu jechi Quraanaa namoota keessatti seef ta'e gatee jiruu fi in dhama'inaa jechuun barbaada. Ashhadu Allaha Hello Abid Akkam jirta? Nagara Fayyaa keedha? Jirra Rabbi isaa galatu hin jedhu. Aswaa'uudha miti? Iyyee Abdii Raggaasaa. Wayye nooraa jenni. Walumaan kee maal fakkaata? Maal jenna har'a geenye isaan yaadattan galgalaan. Maatiin kee nagaadha hunduu nagaadha miti? Hundumtuu nagaadha dhugaa. Galgalaan yaa siin bilbila yaadaa ture. Lafa kanarra gaafa jiraannu waan tokko qofaaf jiraanna. Iyyee sirriidha. Innis immoo fedhii Rabbiif qofaaf jiraanna. Iyyee. Rabbi maal nurraa barbaadne? Isaaf buluu, isaaf bitamuu, isa gabbaruudha. Kaayyoon lafa kanarratti uumamuu keenyas immoo isa. Iyyee sirriidha. Rabbiin gabbaramu immoo lama osoo hin taane tokkodha. Iyyee. Inni akkasuma. Amma jedha Abduun. Ookoo. Ani Ortodoksii keessa daaqoniidha. Daaqoniidha faayila hunda isaa iyyuu kan ergan. Koorsii kanan itti baratee Naqqamteettidha kanan eebbifame. Koorsiilee barumsa timirtaa hayimaanotii kan jedhu iccitii sillaasee wanta jedhu. Wantoota baay'ee osoo dandeenya faayilaan isiin erga hanga wal arginutti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf asfeekoo Rabbi tokko qofaadha. Yesuus lafa ani ofiisaatiitti ani waaqa jedhu tokkollee hin jiru. Waa'ee sillaasee macaaf qulqulluu barbaaduu dhiiste utuu nyaattee liqimsite hin argitu dhugaa dubbachuudhaaf. Lafa kanarraa nuni haqa barbaanna. Haqi immoo ragaadhaan argama. Haqi ragaa hin qabne haqa miti. Mana murtiitti abbaan barbaade falmatee si mo'achuu danda'a. Falmiinsaa sun ragaa hin qabu taanaan haqa jechuu hin dandeenyu. Fakkeenyaaf amantiin Islaamaa amantii Rabbi jaallate ilma namaaf kenne ta'uusaa ragaa Quraanarraa qabatamaatti ofii kee afaan Oromoodhaan ati dubbistee bira geessudha. Akkasumallee Islaamummaan alatti namni amantii biraa barbaade akka Rabbi irraa hin fudhanne, akka Rabbi irraa hin qeeballe, akka Rabbi irraa hin simanne bira darbeeyyuu immoo namni amantii kan biraa barbaadu kan kasaare biyya lafaatti illee ta'e waaqa irratti illee nama kasaare akka ta'e jannatatti nama kasaare jireenyatti nama kasaare beekumsatti nama kasaare hubannaatti nama kasaare fayyaatti nama kasaare kasaaraan gawaamee qamire nama kasaare ta'uusaa nu hima Quraanni. Macaafa qulqulluurra garuu hin jiru of eeggachiisan akkasii jechuun amantiin kun amantii hidhatte qabadhaa jiraadhaa kan hidhuu hin jiru. Lafa kanarraa haqaa argachuudhaaf ragaan dirqamadha. Baay'isuu Islaamummaa Rabbiin namaa kenna malee namatu namaa kenna miti. Ansiin sin beeku bilbilaa wal barre miti. Otoo Islaamummaa namaa kennu ta'u obboleessa koo yookiin harmee koo yookiin abbaa koo kan kennan. Islaamummaa garuu Rabbitu qalbii namaa keessa ka'a onnee namaa keessa Rabbitu ka'a. Naasa kanaafi ati karaa sirrii filachuuf jecha harta yoo Rabbi si qajeelche. Akkas jecha amantii ragaara. Rabbi tokko ta'uu qofa ni amantaa asfi. Nama akka ajaa'ibaatti. Maashaallah. Yesuus ergamaa Rabbii ta'uusaa gabricha Rabbii ta'uusaa ni amantaa. Sirriitti malee. Maashaallah.
نبي محمد صلى الله عليه وسلم إرجما ربي تأوساني يا منتا أنا مني أكستانا ما فشادان كبت ننكبت أشهد الله إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله الله تنامنا الله ملي لغان جبرمان هنجو محمد إرجما ربيتي يسوسيس إرجما ربي في كربيتش ربيتي ربي ربما يسوس نموم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر الله أكبر بقى جمادي هرّا كاستي أتي إسلام ده بونكي يكيكي وانا تكنان روح جتهم تم توسيدي فميرا أتي نمهارا هرّا كاستي جرينيا هرّا تفودن ديسا بدينا تكنان روبوتي هم تيسا سيفتي فميجرا gara amantii kee jalqabaatti baga rabbi si deebise baga gammaddee yoo maqaa barbaadeen of waamuu dandeessa maqaa kee jijjiirachuu moggaafachuu dandeessa maqaa sitti tole kanallee jaallattee naan itti fufuu dandeessa rabbi baga si jaallatee baga si filatee baga amantii kee jalqabaatti si deebisee siin bilbilaas fiiku alhamdulillah hiriyoonni koo kaleessa warri gaafa amantii jijjiirradhe na dhiistan warri nagattan warri narraa adda baatan galatooma sababiin isaas Allahaan qofaasa rabbi dhugaa akka ta'e na barsiistan duraan nama malee namni hin jiraatu si'a amma garuu nama miti rabbi tokkichi nama wajjin jiraate jennaan goota eenyu caalanii jiraachuu danda'u namni kumaatamni nama wajjin jiraate Allahaan nama wajjin hin jiru taanaan Allahaan nama hin filanne taanaan garuu yeroo hundumaa goolicha jeequmsaa fi boqonnaa dhabuu keessa jiraatu Allah wajjin garuu namni tokkollee yoo nama wajjin hin jiraanne boqonnaa dhuma hin qabne keessa jiraatu alhamdulillah konkolaataa magaalaa tokko gara magaalaatti socho'u yookiin immoo konkolaataa biyya tokko gara biyya tokko deemu yoo fudhannee ilaalle namni jalqaba irratti makiinaa kana seeni hundumtuu bakka konkolaataan kun itti xumuru ga'ee hin bu'u yookiin immoo konkolaataa kana wajjin hin xumuru kan konkolaataa kana wajjin xumuru namoota muraasadha jalqaba kan seene karaa irratti kan bu'u jira milkaa'ee kan bu'u jira namoonni kan biraan immoo karaa irratti seenaniitu xumura konkolaataa kanaa keessatti keessaa bu'u adeemsi islaamummaa fi adeemsi jannataa akka kanadha namoonni tokko tokko jalqaba hojii gaariidhaan yookiin immoo ka'umsa gaariidhaan jalqabanii kafaranii biyya lafaatti deebi'anii utuu galman ga'iin utuu jannatan ga'iin utuu islaamummaa kana fiixaan hin baasiin keessatti karaatti kufuu jechuudha kaan immoo karaadhaa itti seenanii yookiin immoo walakkaadhaa itti seenanii xumuranii gonfoo isaanii fudhatanii galma isaanii ga'anii jannataa keessa jiraatu jechuudha warra jannataa ta'u jechuudha rabbi warra jalqabee fiixaan ba'umsa dhabu nun godhin warra jalqabee fiixaan ba'u nu haa taasisu rabbi warra jannataa nu haa godhu rabbi kanaafiyyuu akkuma taaksii kana keessa namoonni karaa irratti bu'aa deeman islaamummaa keessa bu'aa dadhabaa kufaa deemuun hin taatu ciniinnatanii fiixaan ba'uun warra jannataa ta'uun warra milkaa'e ta'uun islaamummaa kana duukaa jabaa ta'ee dhaabbachuun dirqamadha jechuudha yoo jabaa ta'ee dhaabbatan rabbi jannata jabaa nu kenna. أشهد أن لا إله راجي تفاق مداني راجي تفاق مداني أمانتي كما تقول Magres nama mati pun mati setakasi. Yesus Kristus anu untuk putih mau untuk ibu kita nak lagi untuk putih je. Amma kerana lawat ni maka kerana mana kisah itu cara kan. Akan jalan dua boleh, kumma jalan baca video juru, jalan sana baga banjir sudah cerah kan kai kaum sini nanti ini. Masya Allah berada dalam Magres hadari. Gah.
أكس برد وكاكين رجع أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله ربي توكم عليه ربي لما أفسدي أكولتك أو مه واقف فمني ربي توكم عليه ربي لما أفسدي ولتك أو مه واقف فمني قلبي كوتين أماني الرب كوتين نجابا قلبي كوتين أماني الرب كوتين نجابا نبي محمد إرجما إسا غولبا في إسا دغاتا أو إساني إرجما إسا غولبا في إسا دغاتا أو إساني قلبي كوتين أماني الرب كوتين الرب كوتين إسراغابا يسوع كريستوس إرجما ربي في غبريتش ربي تاو إسا قلبي كوتين أماني قلبي كوتين أماني الرب كوتين نجابا الله أكبر ما شاء الله أشهد الله إله Samiko. Akam jirta? Nagada? Okay, rafte miti ani siree fungala? Baga gammadde aba ifatti boof jette kanaaf ibsaan sii dhufe. Saamikiyya? Egaanii waan hedduu waliin haasofneerra. Yeroo bal'aas waliin dabarsineerra. Alhamdulillah galata rabbii islaamummaa anatu sii kennamti saamii rabbitu siif kennaa jalqaba rabbi islaamummaa maratti nu uume otoo islaamummaa namaaf kennuu hin danda'ame anatu maatii koof kenna maatii koo baay'een jaalladha wallahi islaamummaa rabbitu namaa kenna jechuu barbaadeen ashhadu Allah ilaha illallah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله الله تنامنا Allah malee dhugaan gabbaramaan hin jiru. Muhammad ergamaa rabbiiti. Isaan yookiin Yesuus ergamaa rabbii fi garbicha rabbiiti. Nanamana. Allahu akbar baga gammaddee baga rabbi amantii jalqabaatti si deebisee amma sa'aatitti kana kaastee wallahi abbaa fedhe caaltaati. Rabbi cubbuu kee hundumaa yakka kee hundumaa waan ati ijoollummaa keetii kaastee sirratti yeroonni lakka'amu kaastee namallee ajjeesu waan barbaaddellee balleessi. Rabbi cubbuu kee hunda sii dhiiseera. Halkan keessaa sa'aatii 3 fi daqiiqaa 52 irraa kaaste islaama taateerta amantii kee jalqabaatti deebiteetti qulqullooftee jirta.